الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleen kiyyan islaamaa, waan irraa dubbannu arraan tana du'aayii jechuun. Du'aayii jechuun maal akka taate. Du'aayiin tun فهي سلاح المؤمن، meeshaa waraana muuminaati. Waraana gartee muuminaa ta'uu irraa dubbanna. Du'aayii jechuun tokkoffaa gama Rabbii rakkoo fi haajaa fi gama Rabbii himachuu jechuudha. Gama Rabbii deemuudha. Ammaas lammaffaan gaafii hoggaa Rabbi kadhatte dafee sii qeebaluudhaaf jechuudha. Nama kadhate dafee qeebalamaaf, Rabbiin ni qeebalaaf jechuudha. Sababaa isiitii fi sababaa du'aayin namaaf qeebalamuu dhabuudhaatii fi mokkora gartee cinqii adda addaatti nama dhuftu, fatanaa kheyrii keessattii fi kannaa keessatti taate waliin haa hordofnu. Meelma namaa waliin haa dhaggeeffannu. Rabbiin azza wajalla akka jee: وإذا سألك عبادي، yaa ergamaa kiyya Muhammadow, hoggaa gabroottan kiyya si gaafatan anarraa jeen, عني anarraa hoggaa si gaafatan akkiyyattuuni, عبادي عني فإني aniin kun قريب dhiyoodha jiin منكم isin، عني قريب ani isinit dhiyoodha jiin. Gartee nama waan addunyaarra jira woo hundarraa anaatu isinit dhiyoodha jiin. Hoggaa rakkoon isinit dhufte, yoo gartee qabanii biyya keessaa isin yaafna jaaniis, yoo hojiirraa si ariina jaanii si ari'aniis, abbaayye riskiin harka Haaliqaa jiru. Rabbi maal jedhanii isinit dhiyoodha jiin. Hogguma na kadhattan hundaa'u قريب dhiyoodha، مجيب ni qeebala، دعوة الداع namticha kadhate ni qeebala. Du'a isaanirraa barbaachisaan فليستجيبوا dura Rabbiif awwaachuudha, qaalii Rabbii godhuudha, dura fi amrii Rabbii jala deemuudha, Rabbi jala butamuudha, waan Rabbiin itti ajaja qabachuudha. فليؤمنوا ummas Rabbiin nuuf qeebala jedhanitti amanuudha. Ka riskiis nuu kannu, kanuus dhorkatu, ka oggaa kadhannees nu qeebalu, kanu uumee nu jiraachisu, kan ujjeesu, kanu kaasu Rabbi ta'a jedhanii amanuudha. Beeku barbaachisa, Rabbitti amanuudha, jarjaruu dhabuudha. Ammaas Rabbi maal jenne? الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Warri nan kadhanne, kan du'aa'ee Rabbi kadhate harka ol qabee Rabbi kadhachuu irraa boonu, kan tawassula Rabbi isaatti hin seenne. Tawassulli hin jiran jettanii jagariin tawassula Rabbi seenuu eenyu dhorke? Warra ibiddaatii je Rabbiin ka Rabbi irraa boone jechuudha. Rabbi itti hin boonin, if qaqqabnee Rabbi kadhachuu barbaachifna. Mee waliin haa dhaggeeffannu. Abdallah يقول أنس بن مالك كجي رضي الله عنه، رب الراه جالته أنس كنرى، كان رجل قربان تكون تيجابو من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، صحابة نبي الراقته قربان سنو أنصار الراه نجابو ور نبي ربي تيفتم سراه، يكنى أبا معلق جامم كنيان سا أبا معلق جاني تيام مجي، أبا معلق جاني يام مجي. وكان نتي تاجرا، نمتج تاجرة تيجبو meeshaa gurguru jechuun. Taajira jechuun nama meeshaa gurguru ta'ee jiru. Gurbaan kun meeshaa kan namni taajira meeshaa biyya takka irraa fuudhee bakka takka irraa fuudhee bakka takka geessu ta'ee jiru. يتاجر بمال له ولغيره، qabeenya isaatii fi kan nama biraatis waliin fuudheeti waliin ittiin taajiraa je, itti deemeeti waliin ittiin riskii irra barbaaddataa je. طيب، يضرب به في الآفاق، akkana laal, biyyoota keessa deemeeti haa, biyyoota keessa deemeeti ittiin taajiraa je. Filaansii itti dhufuu taa'ee gad mujrima jechuudha. Biyyoota keessa deemeeti horii kanaan itti taajira jeboo, riskii Rabbii itti barbaada jechuudha yaabboleessu. وكان ناسكا ورعا، namtichi kun ka Rabbi sodaatu, miskii dhugaan Rabbi jala butamee irkannaa Rabbi irraa qabu ta'e, dhugaan nama Rabbitti hirkatee jiru, dhugaan nama Rabbitti amanee jiru, keessi isaa adiidha, hamtuu namatti yaadu, miqqanyummaa yaadu, ifiifis keessi qalbiin isaa qulqulluudha. Yaa subhaanallah, Rabbi keessa nu waa xaharu, nu waa qulqulleessu. Namtichi dhugaanii فإذا عزمت فتوكل على الله hin jenne ree, dhugaan Rabbi irratti hirkatee deema jeboo. Se'illaa hoggaa meeshaa fudhattee filaansii ni dalagadda jettee biyyoota keessa deemtus. Ati hirkannaa Rabbirraa yoo qabaatte, karaa kana zinaa godhaa yoo deemu baatte, yoo badii dalagaa deemu baatte, salaanni shanan keessatti dabru baatee, haqa namaaf irraa eedii halaal yoo dalagatte, illa Rabbiin si cinaa dhaabbataa. Mee waliin haa laallu. Si cinaa dhaabbata jechuun waliin haa laallu. فخرج نبيجي أبو مرة قيا تكو نبيجي غايابو ميشا فودي نبيجي أبو قيا تكو نبيجي مرة فلقي أولس حتو لا تتلو فجي أبو حتو تويس مدته قيا سنوغان نبي حتو إسا مدته جي مقنئ في السلاح جي أبو meeshaa waraana dhoyfateeti gaa. Meeshaattuun kaa meeshaa malee hin deemtu beektaa, waan namaan haa ta'u illee taatu fudhatee deema jebu. Isaa meeshaa tana fe'atee deemu hattichitti dhufee jee. Akkini jeen hattichi: "دع ما أمامك." Boo waan harkaa qabdu kana hunda akkasuma kaayi jeen. Waan fuula kee dura jiru hunda kaayi jeen. "فإني قاتلك." Siin ajjeesu deemaa jeen. Guyyaa kana hattuun itti dhufee jechuun maaliif hattichi meeshaan deemmatu kun isa mudate? Osoo karaa deemu, karaa kana osoo deemu, kaan osoo deemu jechuudha. Boo meeshaa lafa kaayee jeen, gaarra qabamte hattu beekadu filaansii jii kaawwa yoo feetellee humnaan hin fudhatani meeshaa, filaansii nama ajjeeftu malee. Lafa kaayee jee, meeshaati lafa kaayee jeen. "فإني قاتل." Nansiin ajjeesuu deema ani, meeshaa tana lafa kaayee jeen jechuu gurbaa kanaan. Yaa subhaanallah. Ogaa kana jeen: فقال دع ما أمامك فإني قاتلك. قال: ما تريد إلى دمي؟ شأنك بالمال. Obboleessu, ati qabeenya barbaadda, dhiiga kiyya maalitti gootaa jeen. Najjeessu eega barbaadde najjeessi, fudhadhu, na najjeessinii, kunoo qabeenya yoo feete حياك الله fudhadhu jeen. Boo hattuun qabeenyumarraa haja malee dhiiga namaa barbaaddi hin barbaaddu. Qabeenya kee fudhadhu, kunoo hoo jeen, waan hin qabu kana fudhadhuuti, anammoo na dhiisii jeen. Boo hoo na dhiisii yaaboo, qabeenya kunoo fudhadhu, an na dhiisii jeen jechuudha yaaboo. قال: ما أما المال فلي. Horiin wanni ati qabdu kun kiyya jeen. Horii yoo jette kiyya jeen. ولست أريد إلا دمك. An dhiiga keetiin barbaada malee qabeenyi kiyyaa jeen. Fudhadhe, duraanuu harkaa hin qaba obboleessu. Hayyee jeen, an qabeenyaaf hin deema, dhiiga keetiif hin deemaa jeen. Siin ajjeesuu barbaada malee ani waan biraan barbaadu. Hayyee jeen, bahu si jeesuun barbaada jeen, an dhiiga keetiin barbaada jeen yaaboo. Qaala, akkana jeen gurbaan yaaboo, taajirtichi san, naggaadeen kaaka meeshaan deemu san. Qaala, akkana jeen: أما إذا أبيت." Yaboo, eegan ajjeesuu malee diddee jeen yaaboo. "فذرني." Meena lakkisi jeeni. "أصلي." Niin salaata. "أربع ركعات." Rakumaa furiin salaata Rabbii kiyyaa fi addunyaa taniin ittiin dhaammadhu na dhiisi jeen. Boo, rakaa afuriin salaataa na dhiisi jee yaabboleessa kiyya. Rakuma afuriin salaataa mee na dhiisi jee yaaboo. Qaala, akkana jeen mujrimtichi hattichi: "صل ما بدا لك." Jeen yaaboo, wooma feete, hanquma feete salaati jeen. قال: فتوضأ. Ni udu'ate, ni useeyfate gurbaan kun. ثم صلى. Ni salaate. أربع ركعات. Rakaa afur ni salaate gurbaan kun. فكان. Ni ta'e. من دعائه في آخر السجود. Sujuuda isaa kan boodaa san keessatti du'aayin inni kadhate maali jee abboleeyso? Mee waliinaa dhaggeeffannu. Akkana jee yaaboo: "يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا ودود يا ذا العرش المجيد، أسألك بعزك الذي لا يرام وملكك الذي لا يضام الله وبنورك الذي ملأ أركان عرشك أن تكفيني شر هذا اللص. يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني." Akkana jee jeggu sadii boo. Akkam jeeni beeytaa? Yaa Rabbi jee, sujuuda isaa keessatti jechuudha. Wuduud jeelaan. Yaa kan namaaf nama jaalatu, kan namaaf rifatu jechuudha. Rabbiin kun nama hunda ni jaalata. Wuduud jedhama jechuudha. Jaalatamaadha. Siis ni jaalata namticha gama isaa dhiyaate jee. Yaa waduud kiyya jee. يا ذا العرش المجيد. Yaa saahiba arshii guddoo kan qabu. Yaa Rabbii arshii guddoo sanii. Siin kadhadha. بعزتك. Jabeenya keetiin si kadhadha jeemboo. الذي لا يرام. Jabeenya kee kana injifatamne. Jabeenyi Rabbiin injifatama. Hin injifatamu. Jabeenya kee kana yeroo takkallee namni isa injifatu hin jirre, humna tee kan nam tokko ka danda'u hin jirre, kan dura dhaabbatu hin jirre, humna tee saniin si kadhadha jeen jabeenya keetii yaa'u. Wabimulkika mulk mootummaa teetiin si kadhadha. Mootummaa tee maas ta nam tokko jijjiiruu hin dandeenye, ta nam tokko garagalchuu hin dandeenye. Kan nam tokko mootummaa teetitti jijjiiru, mootummaa namaa ni jijjiiramtii mire ni shaaramtii bara, mootummaan rabbiin shaaramtu ka mootummaa tee mootummaan isaa mootummaa jabduu taate yaa rabbi saniin si kadhadha jeen boo. Mootummaan tee mootummaa jabduudha. Wabinuurika alladhii mala arkaan arshik, ifaa kee kan gartee nu arshii hunda guuteenis si kadhadhaa jeen. Arkaan arshii hunda jechuudha, dhaaba arshii hunda ka guute ifaa keessaniinis si kadhadha yaa rabbii kiyya jeen. Ifaa kee kan gartee saniiniin si kadhadhaa jeen jechuudha. Haaya. Haaya. An takfiyanii yaa rabbi naafif gahi sharra haadha lis. Hamtuu hattichaa kana irra hattichi na ajjeesuuf deema. Yaa rabbi har'a hidhamee na bira dhaabbadhu. Ajjeefamuufiin deema. Rabbii kiyya na bira dhaabbadhu jeen boo. Yaa obboleessoo silaa murannoo akkasii qabaanne achi garagalee namni salaatee rabbi har'a na bira dhaabbadhu jee rabbiin si bira dhaabbata. Na galchuu deeman, akkana na godhuu deeman, kana na hidhuu deeman, maaltu na jira, rakkoon na jira. Obboleessoo rabbi irra if kaaye. Uummanni ilaal iimaana dhugaan qabu san akkana rabbi irra if kaaye jechuudha. Yaa rabbi jeen hamtuu namtichaa gartee hattichaa kana ajjeesuu deemu kana har'a naaf gahe jee yaa rabbi. Narraa dhorki jeen boo. Yaa muqiitu akhithni, yaa kanamaa dirmatu dafiinaa dirmadhu jee. Yaa dirmata dafiinaa dirmadhu jeen boo. Yaa muqiitu akhithni oggu sadii kana jee abo. Yaa dirmata dafiinaa dirmadhu. Yaa dirmata arra gaana dhaqqabi. Qabame jee boo arra. Arra qabameetiin jira. Yaa rabbi gaa maaliif duraanis khayrii malee gaa takka hin dalayne yaa rabbi gaa eeka duraan du'aayin isaa isaaf khayriin ol bahaa jirti mookkam. Arra na dhaqqabi jeen jechuudha. Yaa muqiitu akhithni, yaa kanamaa dirmatu dafii na bira dhaabbadhu jee boo. فإذا هو بفارس خونو نمتش ورانا خللو خنا جائبا خنا رفيه هي كيف الرخاء أقبل بيدي حربة ورانا قدو كان قبتيتي اتلو جيبو جين اتلو جي في قارة أو قارة رفيه وداها بين أذن فرسه في ديتم رفيتي وضعها بين أذن فرسه gurra gartee fardaatii fi isaatii fi namticha kana itti darbe jeeboo isa walumaanuu. Falammaa basura bihi allis ogguma hattichi arkee aqbalanaahu itti as garagale je faxa'anahu ni waraane faqatalahu. Oggaa isaa akkasitti kaayee qonni farda gartee akkam jee seete faarisa tokkotti dhufe je harbaa qabu wada'ahaa bayna udni farasihi. Akkanatti farda isaarra kana kaayeeti wanni farda isaatirra kaayeeti fiigaatti dhufee deemaa dhufe jeeboo. Falammaa basarahu bihi ogguma kana garagalee hattichi arkee hoo jeen hattichachitti jeese jee hattichachitti jeese jeeboo. طيب ثم أقبل إليه فقال قم الترفيتي خمس صلاة هجرو خنان قربا قرتي رب هرتي خنان خي جين oo khayi jeen hoggaa inni khayi je'uun dubbiin ajaa'ibatti taate manant ati eenyu jeen bi'abii wa ummi abbaa kiyyaa fi haadha tiyya si kaafadhe yaanii fidaa sii godhe jechuu ati eenyu mata bita si godhe jechuu eenyu ati yaaboo ati akaarra na fure kun eenyu jechuu bara kan arraan tana rabbiin naaf erge atiin kun eenyu jeen boo yaaboo ati arra kamii jeen jechuu bara dubbii ajaa'ibaati. Ati eenyu jeen faqad aghathani Allahu bika al-yawm rabbiin dhugaa arra siin naadir mate yaa bo'atummaan kun eenyu jeen mee namuma ati taate naa himi jeen dhugaa rabbiin arra siin naadir mate qaala ana malik ani malaayikaadha jeen boo ani malaayikaadha jeen min ahli as-samaa ar-raabi'a malaayikaa samii afraffaati jeen bo'an samii afraffaarraan ture jeen ani malaayikaa samii afraffaa jiraatturraa jeen ملائكة سمي أفرفا غيس جرات الراجين دعوت بدعائك الأول دعائي تتدرى قات خرجت فسميت. Niin dhagee alabwaab hulaa samiidha qaqaqaa takkana dhadhaa'umtuun dhagee je subhaanallah. Hulaa samii takkana dhadhaa'umtuun dhagee jeen hoggaa ati dura kadhaa eegalte san hulaa samii takkana dhadhaa'umtuun dhagee jeen yaa subhaanallah. Hulaa samii tana dhadhaa'umtuun dhagee jeen. ثم دعوت بدعواك الثاني أما سقاء تلامدات ديبتي ها سبحان فسميت لأهل السماء دجة ورسميتيف للبي قوة تكون أجيجين وقات دعائي لمدات ديبتي ثم دعوت بدعائك الثالث وقات صدفات ديبتي فقيل لي أكنا نانجاني دعاء مكروب أبوخني نمركتي دعائين تنرى دعائي نمركتيتي نانجاني جي فسألت الله أن يوليني قتله وقاسين يا ربي أنا قول إينا من أمتش سنة جيسو جيني ربي خي هي مقافدتين أكسر فين أمتش خنا سر جيسو جينبو سبحان الله. هكذا أكنا غنولال عندما تنزل المهن أقام كريس الدفو فتنان أقافت تنمت أقام كرمت وتشتد الخطوب أقاني في خراهم داولان سجو فهمتي هي جروسا أين يسبر دابة ولينا لالو وتتولى الكروب وتعظم رزايا تتابع الشدائد لن يكون أمامك المسلم إلا أن يلجأ إلى الله تعالى. مسلمني يرو ركون لا هندات تشوفمت سن جم ربي ملي خرابي راهولان تشوفا رجي خرا ربي ملي خرا ديبون كبو جيبو سبحان الله. يروسن مسلمي جتشو أوغا هولان تشوفمت خران إني ديبو خرا ربي خالقات دفع خرا ربي خالقات ديبي جيبو مسلمني أكم جم ربي ديبي آجي حاجة إسا ربي تيمتا ركو سا ربي تيمتا نمني مسلمة يجو ربي وعده الذي وعد به عباد المؤمنين ربي قبروتني ساتي بالما قريسن قبالما سان ديني خنجي جيرم سن بالما ساتي أكل منامات خجرنك قرلسن سنتي ديبي آجي سان كرتي شو بلاي سوتي ديبي ربي سنتي ديبي ربي سان كرت آجي مالف ربي نمتي خرتني كيف رجيتو سبحان الله. قام ربي ديبي جيبو قركته ربي قبروتن سا مؤمنة خيرو ركوتي في رو بلوتيس قبرين قبري خشيخ الشيطان برنديني قنم توكو برنديني غيرو ركوتيس يا اللهم جو خيرو بلوتيس يا اللهم جو جرو ركتي سمو برا رابد تعرف الى الله في الرخاء يعرفك في شدة جنة رسول صلى الله عليه وسلم اوغا بلو جرتو اوغا قبينيا قبض ربي بيخي اوغا ركتي سجنا رابتا غافاتي دم تسبر جريتو يو غافا بلو اوسوني دمين اسا وجي جرات جچو meeshaan teetii sin hatamtu obboleessa yoo ati duraan rabbi yoo jiraat yoo meeshaan teessan dhala keessaa qabaachuu baate ribaa yoo qabaachuu baate jechuudha. Abad tana beeka jechuudha. Tayyib ammas rabbiin ol ta'e gabroottan ibni qeebala akkam jee وقال ربكم ادعوني أستجب لكم أكنا جي ربين كيسن نقردا إسني فين قيبلا جيبو نقردا إسني فين قيبلا وإذا سألك عني محمد وقاسي قافة قبروتن كينرا فإني أن كني قريب ديورجين أجيب إنك إساني ديور هدى مرمساني رنات ديورجين أجيب إنك بلا دعوة الداعي نمتشنا خدته هنداو دعائي سا وأن خدتني إنك بلا جيابو إذا دعاني يون خدته. طيب أضاف الإبادة إليه إبادة كما ساد ديبسيتشو مالف والرد المباشر عليهم منه ولم يقل أكنا جن فقل لهم إني قريب أني سندي ورجين جن لال مالف كا إن جنين وإنما تولى بنفسه جل جلاله الجواب إفما في ربين قلته قدته ديبسا إفما في قبتيتي أني دي ورجين جن يوسي قافة جري وانا الراس قافته أني نما دغوني أني ربي غيسني سنفين قبل جين جو يرو ركتنون داو يرو بلوتيس ناو جرادا نايمة دا جين جيبو ربي نكنا جين جيبو ربين كن مالف يو جنة مشكا علمنا ما دفتو في تكليفها أدى جاللتنا غيزت ديو غريچو مالف وإذا سألك عبادي عني فإني قريب جئتي أكن جربين ديبسا قبروتني ساتر يسيتو ولم يقل اسمع دعاء. Akkana jenne asuma du'a isaaniitiin dhagayan jenne. Innamaa ajjala bi'ijaabati du'a. Ifiif deebisaa dafdafeetiin du'aa isaaniif qeebala kan jedhu jarjaree deebise jechuudha Rabbiin azza wa jalla. Tanaaf uummata Islaamaa dubbiin tun ajaa'iba jechuudha. Rabbii kana qabdanii gama Rabbii keessanii deebi'a. Maal barbaachisa yoo jenne yoonii fi innahaa aayatun ajiiba. Aayanni kun aayata ajaa'ibaati. Akkam aaya tastakibbu fil qalbi mu'min. Aayata qalbii mu'minaa keessa seentee yeroo rakkate hunda yaadatu jechuudha. Kuni mu'mina yoo qalbii isaa seente yaa obboleessoo dalageetiin maallaqa fida niin dalaga achiin deema maaliin taha bar cinqii firraa dhiisika. Silaa maallaqa qabaadhe silaa karaa kanaan deema silaa karaa saniin deema hin ogguma ja'uun qabu. Si yoo amantiin tun dhugaan imaanni kun qalbii keessa gad seene arraaziqu huwa Allah jechuu beeka. Rakkoos kafuru haaliqa beeka. Yoo dhukkubsatees lubbuttiin jira aboo Rabbiin na qabeera fayyisaa abshir jeeti ruhee isaa dhugaatti bee Rabbii isaa kadhataa jechuun baleessu laalka. Bar Rabbi beekuu barbaachisa. Osoo aayanni kun muumina qalbii isaa gad seente yeroo rakkatuu hin qabu jechuudha. Yeroo haajame hundaa'uu Rabbii isaatti himataa jechuudha. Uummata Islaamaa mee haa gallallaallu. Ayata kana haa gallallaallu jechuudha. Ayata kana haa gallallaallu. Wanata'ammal mee awdaa al-umma ummanni irra waan keessa jiru haa laallu. Waan dur keessa turanis haa laallu. Yaa subhaanallah. غير ما اختاره الله وهم ربين فلت سلاه منهج على غير طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم. أمني رانتنا منهج ربي مرتين يسريتي منهج برافرتن يو ركت قبر فيك يو همتون تكترف تجف فيك يا بليسو وار ربين غرتي سلا نمني وغا ركت غم ربي ديبو وار رسول الله صلى الله عليه وسلم نتين لو فريسيتي خراب رادي من ما وغا ركت يا سبحان الله. أمة إسلاما مي ربي جم ربي ديبيني ربي جلها بوتمنو تكفى علمنا ما وني دعاء إنما في قبل منف فدي رب سجل ديمو ربا دالانياتشو وفشا فيهم الفوش الزنان الدماتشو أمر المعروف همتور أنا من أركودي خير إنما أججو يسو تنجتو واتبعوا خطوات الشيطان أوجا خرا شيطان أجل أمني ديمي ميكم الدعاء كيبلمت لأن الذنوب والمعاصي دلين بدين قد تكون حائلة بين إجابة الدعاء. أوقاتي هم تران دوركني خيرتي وأنا ما نجني يو بدي دلقون ديفني أكملت تناتو دعاء تكيبلمو دورك الجراج تناتو سيف ربي غير جدنا أنه جراج بدي أتي دليدوتو دعاء نكسين كيبلمني دورك أجرا تكفى حرام نيات وملبسه حرام وننوفتو حرامي وننياتو حرامي وخزي بالحرام قافو درد على تيدنجي حرام دنجي فمي فأنا يستجاب له لم تشكنا كم الدعاء ربي نساب كي ولا يجو حرام نياتو يو ديفني يو غرتي هم تورانا ما دوركني يو خير نما جنني فيو فري نفسي ديفني فري ربي جل وديمني دعاء تنيا كم غربا صاحب تجري فجنة سنين نوف كي ولا تيجو أمة الإسلام أسا قافتكو إمام أحمد كتاب السا خيستي كيجي زهد لأبي خجو خيستي أصاب بني إسرائيل بلاء بني إسرائيل حمتون التلوفتي جي قافتكو مكري وني أدى بدي التلوفي جتشو نركتن جتشو مكرات التلوفي جتشو فخرجوا نباني مخرجا دري تكتي باهن جتشو بوتا تكتي فأوحى الله عز وجل إلى نبي سب ربي قريتي أن أخبرهم أنكم تخرجون إلى السعيد يبوتا تكتي سام باناني بوتا تكو تكتي مخرجة تكو بكرتي تباهن فخرجوا مخرجة تكو بهانيتي ربي نتبيسي دريتك غيس والقاجين. طيب إنكم تخرجون إلى السعيد قم دري باتن بأبدان النجسة قام خيسا كنجساتين وترفعون إلي كفة ربنا كان جين أبو دري غيس باتني قامني خيسانو نجسة حركة خيسانو القبدني سفكتم بها الدماء ديجا جنيت حركة ديجا جنكو ترتنين خلنا ما أنتم ترتنين حركة سانو القبدني كم تني سنيف كيبل جيني لا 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 لا. وملأتم بها بيوتكم عن الحرام. من خيسن هورين حرام غوتي جرا يو نمني مخينا اسني كنه يو غرتي من قرانات انجيس تنجل سنجال كان تدلك تشابلتني هوري حرام نياتني هي وني سنياتن حرامي دكان خيس سنكاتني دوتني هي دلا نياتني أكمن دعاء سني قبل من خيسن حرام غوتي أكمتي اسنيف قبل dhiiga namaa muslimaa gannaqaa deemtan jechuudha yaa subhaanallah nama dhiiga gannaqaa deemtanii dubbiin tun hin taane jeeni jibu yommoo al'aana hiina ishtadda ghadabii alaykum ammaa hojeen kaniin rabbiin isinitti aareewu ammaa hojeen kaniin isin garagalchuu deemuuf waan mana keessa waan haraamsan kan guurin dhiiga gannee hixan kanarraa hoqa gama rabbiin deebi'in akkamitti rabbi kadhattanii jeen lan tazdaaduu minnii illaa bu'udan anumarraa fagaachaa jirtan malee na dhiyaachaa hin jirtanii ana akkamittiin isinii qeebalaa jeen tokko keessatti Muusaarraa odeeffamee gaaf tokko ummanni bani Israa'el rooba dhaban namni 70,000 rooba kadhanna jedhaniiti dachii takka dirree ajaa'ibaa keessatti bahan samiin ittuma uumaa dhufa samiin dhaggeeffadhu samiin duumessi haqameetuma roobni dhabamee aduma awwitu arkan hoggaa kana yaa Muusaa rabbi kadhadhaa jette waliin nu qabde kunoo nuti rabbi kadhachuu jirra akkam jedhanii hin gaamme amma Muusaan isa harka ol qabe yaa rabbi siitu na kadhaa jee si kadhachuuf kunoo gabroottan kee hundi asi bahanii yaa rabbii kiyya kunoo roobni adumaatu owwa jira maali jeen hoggaa kana rabbiin akka jeen Muusaa yaa Muusaa kiyya jeen gabricha kiyya gabricha tokko kan amata 40 guutuu diliidhaan dilii dalagaa jiru kan gartee diliidhaan naannoonni godhaa jiru yeroo hundi isaa dilii dalagu waan hin harkaa jirutu isin keessa jiraa jeen yubaarizuni jechuun yaani akka gartee nam tokko gaa waliif baanan jedhaniire kanaaf baheetu jira dilii dalaguuni gabricha santu isin keessa jira fanaatiif innaas nama keessa lallabiitii gabricha san baasaaf keessa isiniif hin rooba jeen. Akkasii Muusaan lallabee gaa yaa gabrichaan isaa jecha rooba dhoodhamne yaa bunu isaa bahii jeen subhaanallah akkasii gabrichi kun akkana qaqqabee jechuun yoon ummata bani Israa'el kana keessaa bahe niin xiqqaadha niin qaanawa yoon ammoo keessa taa'e rooba dhabanii yaa rabbi jee booyee jechuun tawbate jechuun laalan akkasii rabbiin fidee roobe. Akkasitti duuba Muusaan yaa rabbi nam tokkollee waan baane hayyee nuuf roobdee jennaan isumaan duraan isaa jecha rooba isiniin dhoorkeefsanii jechaan isinii roobe jeen jechuudha rabbiin. Gabricha kee kan qaalii kee godhe kana nagarsiisi jennaan isaa qaalii kiyya didee hun qaaneessine arra qaalii kiyya godhe kamittiin qaaneessaa jeen jechuudha rabbiin Muusaan. Laal subhaanallah. Badiin tun rabbii wal si dhoorkiteeti du'aayin teetanillee akkan qeebalamne gooti. يا أمة الإسلام ربنا كجو أكم جاء وقال عليه الصلاة والسلام إرجما ربي كجي يا أيها الناس يا أرمنا إن الله ربي طيب قل قل لي لا يقبل إن كيبلوا إلا طيبا وأنك قاري ملي إن كيبلوا جاء وأن قل قل لي ملي ثم ذكر يقسيني دبسي رجل قرباتك دبتي إرجما ربي يطيل السفر كيملتو ريس أكم يا أيها الناس إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا قرآن خيس قرآن بيكر عين قرآن آية قرآن تسيف هاجلو دو قرباتك دبتي أكم ثم ذكر الرجل يطيل السفر قيملتو ديرتو أشعث أغبر متى نساء غوفري يعني متى وني تكون ويتو كان ول ديبي جرو سنو دكي متى دكي جرو جرو غافا ممال غافا جني متى كان ول ديبي تو سنو خان دكي قفا يمد يدي هركسا سميت ول قبي يا رب يا رب نفري يا رب نفري جاجبو هركا ول قبيتي يا رب نفري يا رب نفري جاجبو دو اركما ربي أكجي ومطعمه حرام نمتجي سواني نياتو حرامي ومشربه وني دغو حرامي وملبسه وچو في الراقبو تليتو وچو حرامي وخذي بالحرام غافتي قال دنديا نساوني دنديانين وان حرام أكم الدعاء ربي نساب قبل ما جيتشو ولنا يا أمة الإسلام نتعجب كما تعجب الرسول صلى الله عليه وسلم أكرر رسول دبيتنا عجائبتي عجائبه نور برباچي ساده أكم من ذلك الرجل قرباس نرى الذي اجتهد في الدعاء دغار القبي هركا القبي ربي ساغلت تجباتي قربان سن ها واخذ باسباب الاجابه. Min ixaalati safar. Sababa akkaataa itti du'aa'ii Rabbiin namaaf qeebalullee fudhatee jira ni qaba. Tokko imaltu dheerate kara deemu jira jechuun. Watawaadaa if qaqqabe bifa isaatiin illee gama Rabbiitii tadarru'a godhate jechuun. Du'a maali? Fattashnaa talmasuna nadra fawajadna. Fattashnee hoggaa gamaa gamana laallu agarree je. Anna rajul ghaariqun fi lujatil haraam. Tuuyyii haraam keessatti halaakamee jiraa je. Harraqamee jiraa je. Silaa gama isaatiin Rabbi isaa dura dhaabbateetuma kadhachuu jira. Waan gartee inni haraam isaa nyaachuu ture santu du'a isaa dhoorkee je. Subhaanallah. Du'a maaliif yoo jette akkamitti du'aan isaa qeebalamtiif? Wahuwa qad ja'ala xaamahu wa sharabahu haraam. Waan nyaatu, waan dhugu haraamirraa hoggaa nyaatee haraamirraa dhuge mee Rabbiin akkamitti du'aa isaaf qeebala? Ibaadallah, inna ijaabata du'aa wanni du'aa'ii namaaf qeebalchiisa mu'allaqatun bisidq dhuga barbaachifti gama Rabbii deebi'u. Dubartii yoo taates yoo du'aa'iin teenyaanuu qeebalamtu jette hijaaba Rabbiin ajaje uffachuu, qaamaa qalbii qaalii Rabbii godhu, suuraa isii Facebook irraa kaasu, bakka hundarraa kaasu, Rabbi jala butamuudha. Qaadhimaa kiyya jaarsa kiyya jettee waliin suuraa gad lakkisuu ta'u sidqii barbaachisa. Rabbi dhugoomsuu dhugaa Rabbiin sirraa barbaada jechuudha. Iltizaam bi amaamirillah. Amrii Rabbii dhugaan qabachuu barbaachisa. Akkam dhugaan Rabbi jala butamuu waa hundaanuu jechuudha. والتضرع إليه وعدم استعجال الإجابة. أماس خدني نو قبلو تجچو دبو خدچاتم ولا نو قبل جچو دبو اوغاني ركون اترفت هنداو غم ربي ركو ملي خن ديبني يجرم سلا خدت سنونا قبلمو ديجا خنس دعائي دور كجي ربي دوغا بيان سجرا تاريخ غرتي ورا غرتي كنا جرجروتي في كنا هنداو جچو. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك أمتي سنين درا هند تيرجنا جراج ربين أكم فأخذناهم بالبأساء چنكي لا نسان كمني ركو والضراء ركو الداداتين أكيسان كما خين يدي بيني بجي ربين فلولا إذ جاءهم بأسنا تضروا أقوم ركون تين يترفت هنداو سلا كما ربي دي بيني ولكن أقا ركون رفتني دي بيان كما ربي ولكن قصد قلوبهم أقا خار ربي الرامفتن yoo rakkatte qofa Rabbi yaadattee obboleessa hoggaa rakkoon siraa deemte Rabbi irraanfachuu maal jechuu kunis waan du'aa'ii dhorkaati. Zayyana lahum shaytaanu maa kaanuu ya'maluun. Shaytaanaatu isaaniif bareechaa jira waan isaan hojjetan. Suuraa isaanii dubartoota heetis qullaa gad lakkisuu dhiirtiin suuraa dubartootaatii fi waan Rabbi irraa nama fageessa hojjechuun hojii shaytaanaati jechuun. Maa kaanuu ya'maluun waan hojjetan itti bareeche. Maashaallahi namni jala barreessan itti bareeche yoo dubartii taate jechuudha. Maaliif jennaan falammaa nasuu maa dhukkiruu abgaa gorfamanii gartee waan ittiin gorfaman san irraanfatanii isaan didanii fatahnaa alayhim abwaaba kulli shay hulaa hunda itti banne je Rabbiin hulaa balaa hunda itti banne je namni yoo Rabbi irraanfate malee hulaa hunda Rabbi namatti hin banu hattaa idaa farihu hamma isaan gammadanii jelaan fayyaa qaama isaanii harkanii gammadanii Rabbi wallaalanii waan qabeenya itti kadhannan saniin boonanii qaama bareedaa Rabbiin kanneefis dubartiin feesbuuk irra gallakkiftee haa Rabbii isii wallaaltee أخذناهم بغتة إسانيف كوبان قمنا روح قيسافون جي بلات تبوف نجي دكوبا غرتي فالي تبوف نجي قامة ساني كس غوني جي ربين بلات تبوف نجي إسانيف كوبان قمنا يجو ربين وقا قمين جسي سلالوف يا أبليسو يا أمة إسلاما قبين سنين بونون برباجسو ربي بيخو برباجسو يجو خلاص قاتبين وفري هوني قمدني إساني الدنيا قمدي qaamni kiyya ni bareed way rifeensi kiyya dheera jettee kata dubartiitis akkasi feesbuuk irra hoggaa isiin gootu kaanis kaaboo makiinaa hoggaa harkate Rabbi wallaalee akkasi deemu dukkaana qabaa miire fuudhee dukkaanuma isaa san Rabbiin dhabamsiisee jeboo hogguma isaan jiruu addunyaatiif gammadanii dhufee haa Israa'el ruhee keessaa dhab godhe jee yookaan dhukkuba Rabbiin itti buuse jechuudha. Maaliif hoggaa faqute daabiru alqawmi alladhiina zalamu akka warra gartee ruhee isaanii miidhuudhaan badii dalage kan qaalii Rabbii godhuu dide akkas Rabbiin booddee isaanii hunda akka Fir'aawunaatii fi murree halaak goone dhabamsiifne jara kaanis hundaa'u haa akka Abaashiitis numa dhabamsiifne je Rabbiin alhamdulillah je falhamdulillah je boo walhamdulillah rabbil alamin Rabbiif galanni haa ga'u je khazaalima yeroo hunda dhabamsiisaa deemu jechuudha. Ummata Islaamaa. Rabbii keenya kana beekuun nurraa barbaachisaa. Maaliif Rabbiin akki jee? Laqad akhadahum Allahu bilbaasaa waddarraa liyarji'uu ilaa anfusihim. Ru'ee isaanii kana akka itti deebi'anii if laalanii fi balaa san Rabbiin itti buuse. Maaliif? Akka if qulqulleessaniif. Damiir keessa isaanii hastii hamtuu nama yaadurraa akka qulqulleessaniif Rabbiin ummata duraa balaa itti buusee laalee jee. Akka namni if beekee maraamanuuf jechuudha. Balaa san irraa fuudhuuf jecha. Walaakin isaan sirraa'uu didan. Maaliif? Qalbii isaanii goggoge. Qalbiin isaanii ni goggoyte. Walqalbu alladhii laa taruddu shiddaa ila Allah. Namtichi yoo Rabbiin mokkorees Rabbiin beeyne sun qalbii shayxaanni itti banni godhe jechuudha. Maaliif Rabbiin akka jee? Ila min qabli faakhadnaahum bilbaasaa waddarraa la'allahum yatadarra'uun hin jenne. Walaakin qasat quluubuhum jee bara. Kaslaam namni mokkora hoggaa Rabbiin itti buuse namni mokkora harka gama Rabbii deebi'aa meere akkasii mokkoramanillee gama Rabbii deebi'uu didanii jee. Rabbi isaanii wallaalan jechuudha. Maaliif namni silaa hoggaa mokkorame bar meeqaatamtu mokkoramaa jira yoo mokkorame gariin ammoo islaamota tahee yeroo mokkorame san Rabbii deebi'ee kadhatus ni jira. Hoggaa mokkorri irraa fuudhames kan irraanfatu ni jira. Ammoo kun amma kuffaarota irraa balaa adda addaa Rabbiin itti buusaa jira jee. If beeksisuudhaaf qalbii isaanii qulqulleessanii akka gama Rabbii isaanii deebi'aniin. Ammoo isaan ni didanii jee. Duuba akki Rasuul sallallahu alaihi wasallam idhaa ra'ayta Allaha yu'ti al-abda min ad-dunya ala maasii. Gabrichaa Rabbii qaalii Rabbii didaa jiru Rabbii qabeenya itti kan hoggaa garte maa yuhibbu fa innamaa huwa istidraaj. Istidraaj isaaf godhuudhaafi jee. Maal jechuudha? Falammaa nasuu maa dhukkiruu bihi fatahna alayhim abwaaba kulli shay jechuudha. Hoggaa inni ifirraanfatee qabeenyaan kabajee Rabbii isaatis wallaale isumaa fi qabeenya waliin dhabamsiisa akka Qaaruun godhe san godhaa jee. Akhadnaahum baghta fa idhaa hum mublisuun jechuudha. Dingata dhufneeti isaan kochiifnaa jee. Isaaniif kuma hin qabne isaanii ifirraanfate yookaan isaanii sakraanee jiru yookaan isaanii Rabbi hin beeyne isaan qabnaa jee jechuudha. Ummata Islaamaa gamara du'aayin teenya kan irraa qeebalamtu yoo barbaanne gama Rabbii keenyaa haa deebinu. Rabbiin arjaadha. Rabbiin arjaadha. Muumintoota hundaafuu nama rakkate hundaafuu Rabbiin ni qeebala. Zannuun haa yaadannu. Yuunus ibn Mattaa gaafa gartee bishaan bahar keessatti darbame dukkana sadii keessa taa'eeti laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu min adh-dhaalimiin jedhe. Du'aayin isaa samii baate jechuudha. Hagaan gabbaramaan si malee hin jiru. Yaa Rabbi naan ruheeti miidhe jechuudha. Du'aayin isaa samii baateeti malaayikaan jedhan yaa Rabbi du'aayin sagalee tana ni beeyna. Gabricha beekamaadha sagaleen tuni garuu nama inni ta'ellee hin beeyne nuti sagaleen tun beekamtuudha. Hojii dalagaa gaariitu isaaf ol bahuu ture. Arrammoo bakka inni jiru hin beeynuu rakkatee jira jedhani. Maali eenyu jedhani bar gabricha kiyya zannuuni akkana jee Rabbiin itti hime jechuudha. Akkasitti du'a yaa Rabbi jedhaniin. Dalagaa khayrii tarinni dur dalaguu tureen arraan tana yaa Rabbi isan baaftuu jedhaniin. Akkasin Rabbiin qurxummiin tufi jeeni isa baase jechuu dukkana sadii keessa isaaf qeebalee jechuudha. Gaafa Fir'aawnaatis du'aayin Fir'aawnaa gaafa alaakame gamara samii baateeti Jibriil dhufee horofa fuudhee afaan isaatitti dibee jechuudha. Akka rahammanni malaayikaan rahammanni Rabbii isan dhaqqabneef. Ummata Islaamaa Rabbiin du'aayii ni qeebala. Koottaa rakkoo jirru hundattuu gama Rabbi haa deebinu. Osoo Rabbi kadhanna yaa aamiin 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 hin jenne duratti if haa laallu. Haraam waan nyaachuu jirruu fi waan uffachuu jirruu fi waan hojjechuu jirruu fi hamtuu Islaama yaachuu jirru hundaa'u haa laallu. San booda if qulqulleessinee gama Rabbii haa deebinu. Kan hidhamee sidhaarra Rabbi haa baasu. Ummata hidhaa jirus Rabbiin ummata hunda muslimaa hunda Rabbi haa nassaru. Zaalima Rabbiin haa dhabamsiisu. Haadha wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.